Namni hundi Teeditti ka'aa jira, amma na rifeensaa jira. Manaxirii uffadhee akka Teedii sanitti maglacaa kenna jedhee waan rifeensa naadan kana ijoolleen na jala qabanii. Live irra jira, namni baay'een dhufee na daawwatee, famousoonni, hayyoonni Oromoo hundi kun bakka kun follow naa deebisee, kun natti ergatee, Ka'aabiin faa faa guyyaa san wal barannee, achi yoo san warri bakka warri kenna fudhata jedhu Facebook irratti gurguddaan Hangaasa fi Ka'aabii fi Naziiri. Ka'aab naa dawwalee akkaataa itti Facebookii fayyadaman maal maal kana yaada naa kenne. Achirraa bakka ani wannoo ta'e. Akka hin baradhe, waan hundi akka ergaa dabarfatuu danda'an, akka nama hordofu akkasitti bilbilaan na hubachiisa. Kan dura. Wow. Galatoom. San booda irra Dr. Asliin gaa anuu Facebook irratti kan hin beeku akka activistii taatetis saba kan kee cinaa dhaabbachuu turtee, yeroo takka takka asumatti arraba addunyaarra hin jirre nama arrabsite. Yeroo takka takka asumatti bikka gargaarsaa dhaabbatte. Yeroo takka takka asumatti nama amantii tanteetu ka'e quuqama amantii teetii qabdu kophaa kan kee baatee lolta. Yeroo takka takka Abiyyi faarsita. Yeroo takka takka immoo Jawaar bira dhaabbatta. Kami ati keessaa karam jirta? Asliin garam jira? Bikka dila tana hunda ni mul'atta. Kara tokkotti sin agaran. Maaliif? Ani bakka takkaayyuu hin jiru, ani anuma. Asliidha. Namuma of danda'ee waan itti fakkaate, waan itti amane godhu malee ani gara nama gara takkaayyuu hin jiru. Ani gurraachuma argitu kana anuma. Nama of ta'ee of danda'ee waan sammuu isaa amansiise godhuu fi nama Jawaariin jaalatuuf dinqisiisu. Jawaarii fi Jawaar qofa. Akka karoora polotikaa keessaa Jawaarii ma jaalladha. Okay, faarsee bulaa jechuun maal jechuu? Faarsee bulaa jechuun nama fakkeenyaaf ati Kanaadaa jirtaa, doolaaruma 50 dhibba naa ergitee waan akkanaa godhi jettee yoo ergitee addaqeetiin nama tokko arrabse isuma jechuun. Faarsee bulaa jechuun saree jechuun, saree bakka nyaattee bulti. Okay, garuu yeroo ammaa kan irratti xiyyeeffatame warra mootummaa, ijoollee mootummaa jala jirtu, ijoollee mootummaa faarsisu sana qofaatu faarsee bulaa jedhama. Maaliif? Sitti beebar, faarsee bulaa jechuun saree jechuun si jedhe, sareen bakka nyaattee bulti, hin dhageettu. Okay, har'a kaatee ati Jawaar yoon fi faarsisu taate faarsee bulaa ni jedhamta moo hin jedhamtu? No, Jawaariin hojii isaatti isa faarsa malee namni nama kafalee Jawaarii akka faarsu tan durallee nama kafalaan turre, namni si kafalullee hin jiru. Yoo dhugaa deeggartanii faarsita, yoo dhugaa awwaaltanii abaarta, yoo argatte gamana kanuma akka an beekutti haga argatte. Saniifuu uummanni usee faarsu sun kafaltii kafalamaaf jechuu usaniiti miti. Eenyu? Jarri bikka biraati mootummas ta'ee kaabinees faarsan, ijoolleen hedduun amma ka'anii tuma footoo maxxansanii faarsanii, polotikaa keessattis ta'ee akka dhuunfattis ta'ee faarsee bulaa jedhamanii qeeqama yeroo hedduu ijoolleen san. Saniifuu kafaltii kafalamaaf jechuudha. Faarsee bulaan gosa hedduu jira. Faarsee bulaan inni tokko nagayumaan bahee galuuf faarsa warra biyya bulchu. Nageenyuma isaatiif biyya jiraami, nageenyuma isaatiif bahee galuuf faarsa. Sodaaf jechuu. Ee, nageenya barbaacha. Inni tokko immootu yoo waan wayii dalagatee lafaa qabaa san akka hojiif itti mijatuuf haala mijeeffatuuf faarsa. Faarsee bulaan inni guddaan immootu wanni akka lafaa aballiin waan garagaraa kennameefif faarsa malee mootummallee na faarsa jedhee mallaqa namaan kennu. Mootummaa yoo ati faarsite dandeettii teetirratti haala si mijeessa. Yoo ati nama businessaa taate waan garagaraa. Yoo mootu ati miskiina waa takka hin qabne taate mootummaa deeggartaa bakka feete dhaqxee nagayaan baatee galtaa, abbaa barbaadee waa jetta, yookaan milisha ganda keessa ari'ee kaballaan si oofa yoo ati hin faarsine. Akkasi gosa akkanaa hedduu qaba. Thank you. Adda nu baastee galatoomne. Mee jireenya kan kee keessatti wanni si mudatee ati haga ammatti hin daganne, ta gammachuutis ta'e ta gaddaa, ni qabdaa? Nama jiru jiree mudannoo namni lubbuun jiru hin dhabu, mudannoon tiyya baay'ee kam jedhee kam sitti himuu danda'a baay'ee. Ta yoomillee hin dagan namaaf qooduu barbaaddu yookiin qooddee jirtu amma dura ni qabdaa? Gaafa dura Su'uudii tara lammataa deemu dura deemee deemee deemu jaalallee qaba ture, beektaa? Haaya. Karaa dheeraa kana asii deemnee gaara marbaa kana, warri karaa Su'uudii deemee hin beekaa. Yeroo nuti asii gaara marbaa jallaa kana ol finnee kamii ijaaratti ol ba'u taane, ijoollee dalagattoonni dhufee, gaafa mobaayiliin akka amma iPhone kun, Samsungiin kun hin jiru. Feysaliyaa fa'a jennaan, M70 fa'a jennaan jira, beektaa gaafas. Ahaa. Inni saba'iin. Abu Shayxaan fa'a jennaan jira. Mucaan tokko ka bira gorree beelofneetiin Kadiir Martuu dhaggeeffata, beektaa? Yaa Rabbi, hiriyaa dhugaa isiif na qoodde gargar nun baasin, ani kan jedhu tokko sirba san sammuu keessaan qabu. Haaya. Mucaan sirba san dhaggeeffata. Edaan akkatti jaalallee xiyyaan adda ba'uuf karaa kana fagaatu qilee keessa deemaa jira jedheetti mooya asii gamatti gaggaragalee ofirra baaraa deemu. Hey, thank you. Galatoom. Doddoo ajaa'ibaati. Karaa gaafii jaalalatti seennaa. Mee jalqaba Asliin bara kam jaalaltii si qabdi? Jalqaba. Eenyu taasi qabdi? Jaalalli ijoollee baadiyyaatu jalqabaaf dhuman qabdu bara osoo bishaan buutufaa bakka horii eenyutti wal jaalatta, beektaa? Okay. Gaafa baadiyyaatti dhalattu, akkuma gaafa itti dhalattu guyyaa dhaloota keetii waraqaan siin kennamne, gaafa jaalattullee sammuma keessatti bara akkasii akkasii jettaa, wanni hundi akkana nutti hundaa waan ta'eef, ani bara kana jaalatti na qabnee beekuu qaba guddatee. Shamarran kana bakka gaafa sanillee haala teknooloojii wajjin jala jiraani gabayatti wal argitaa, nagaran dheedaa bakka cinaa baatu, qamisii kana qamisii abbaa lamaa sadii ganda keessa jira, baay'ee qaboo baatee nagaya gaafatta, hin eeggatta, obboleessa yoo argite hin dhiifta, abbaa yoo argite, waan akkasii malee gaafuma xiqqaatti irraa baran beeku. Baran beektu, xiqqeenyumarraa dhalaa feete jechuudha. Ay, jaalalli akkuma nama kamuu qabna qabdi malee wanni dhiira biraatiin addatti dhalaa fedhu hin jiru. Nama biraa, ilmoo biraa ni qabdaa? Ee, qaba, ijoollee obboleewwan seenaa hin jiru. Eessa Durba jira? lamaa fi dhiira tokko qaba seenaa hojii. Eessarraa qabda sanoo?